hariiroo alagummaatti ture. Azar alagummaatti ture. Kaammaa kun immoo kasi keessaa bahe. So tarsiimuun ati baaftu, karoorri ati baaftu haala qabatamaa irratti hundaa'ee deemuu danda'u qaba jechuudha. Ni hojjeta. Complex keessattuu immoo biyya wal waraansi civil war jiru keessatti efficiency isaa laafaan ta'u maaliif gamalachuun waan qocolomtuuf jechuudha. Kanaaf tarsiimuun ati baaftu san haala sirnichaa qofa osoo hin ta'in hariiroo humnoota status of forces jennuun kana hariiroo humnoota biyya keessaa akkasumas hariiroo humnoota ollaaf addunyaa qabatamaa ilaalaa danda'u qabda jechuudha. Sila guyyaa guutuu qabdee irratti haasa'uu qabna fakkeenyaa fi Trump dhufuun akkaataa qabsoo ati tarsiimutti baaftu irratti dhiibbaa qaba beeki. Haalli fakkeenyaa fi gaafa nuti qabsoofnu biyyoonni jiddugalaa jennuun biyyoonni humnaan jiddugalaa middle power jennuun kun dhiibbaan isaan biyya keenya naannoo keenya irratti qaban xiqqaa ture. Har'a garuu Emirates, Saudi, Qatar, Turkey odoo calculating godhin qabsootti seenuu hin dandeessu jechuudha. You have to take that into consideration. San qofa osoo hin ta'in haalli qabsoo kanaaf anjaa ta'es ulfaataa ta'es jira. Haalli anjaan rakkoon diinagdee uummatarra gahuun rakkoon hedduu sirnichi laaffachuunsaa kun hundi haala siin mijeessu qaba. Akkasumas immoo anaarkiin baay'atuu fi wal waraansi jiraachuun humnoonni ollaa kun jijjiiraachuun immoo waan wal xaxaa uumuu qaba jechuudha. Kana hundaafuu qorattee deemnaan ni danda'ama. Dansa egaa gara tibba kana waa'ee kitaaba kee eebbisuusuu fi imala kitaaba kee eebbisuutiif gochaa turte irratti gaafiiwwan kan ka'aa turanii fi gama sadiin ceeneet immoo gara haala yeroo ammaa kanatti si dabarsuun barbaada. Achirratti gaafii ijoo ta'ee namoota I think waltajjiiwwan hedduu irra deemtu irratti gaafiin uummataa maalidhaa wanti jedhu hordofuudhaaf akka miidiyaa tokkotti nan hordofaa sagantaawwan feesbuukiitti darbaa turanii. Iddoo hundatti gaafiin uummataa wal fakkaataa ture. Biyya baraaruu jechi jedhu yeroo tokko waltajjii gara jalqabaa irratti goote irratti kaastee namoonni baay'een mormii guddaa irratti kaasaa turan. Waltajjiiwwan hedduu irratti yoo dogoggoruu baadhee waltajjiiwwan irratti gaafii san hin gaafatamiin hin qabda jedhee yaadu iddoo garaagaraatti gaafatamaa ture. Waltajjii tokko lama caala nan dabarree garuu waltajjiiwwan hedduu irratti gaafiin uummata sanaa wal qabatee ka'aa ture. Sanarraa kaatee naasuun Oromoon Itoophiyaadhaaf qabu hamma mijettee tilmaamte amma Itoophiyaa baraaruudha moo Itoophiyaan yoo rakkoon ishee mudatee jigdi ta'e haala ittiin Oromoon baraaramuu danda'u irratti xiyyeeffannoon kee maalidha haalli kee achirraa ka'a? Hariiroon sirna mootummaa Itoophiyaatiif Oromoo jidduu ture maal akka ta'e beekamaadha. Kun siin jedhe barreeffama san namni sirriitti dubbisuu qaba. Sirriitti xahaareetiin dhidhiqee qararraa balleessee barreesse. Ageen namoota kan hin gorsu sirriitti dubbisaa barreeffamni sun. Waan keessa jirruuf gara fuuldura uummanni kun deemuu qabuuf achiin ni akka jennan. Maaliif mana hidhaatti sirriitti itti yaadaan ture san boodas yeroo fudhadheen qorannoo jabaa godhee barreesse. Dhugaadhaa hariiroon sirna Itoophiyaatii fi Oromoo jidduu ture hariiroo diinummaa ture kun gaafii hin qabu. It was adversarial. It was antithesis ture. Erga sirna san mo'attee aangoo dhuunfatte booda san jijjiiraa deemuu danda'udha qabda tokko. Sun jijjiiramuu qabaa. Naatoon sun jijjiiramuu qabaa jechuudha. Barreeffama san keessatti wanni kaa'ame maali? Amma abiifaan fudhatanii bacancaraa deeman kana seenessa sirreessuu. Seenessi sirna mootummaa Itoophiyaatii fi seenessi qabsoo Oromoo wal faallaa waan tureef seenessa kan walitti araarsuun barbaachisaadha. Yookaan adversarial ta'ee deemnaani daran maaliif lachuu humna ciccimaa waan ta'eef. Waayidawee rakkoo kan qofaa miti kanneen mudate mallas faallee mudatanii turan. Yoo laalte mileenium irratti haasaa inni godhe dhugaa laalte seenessa Tigreetii fi seenessa Itoophiyaa walitti araarsuudhaaf tattaafataa ture. Nus dirqama. Seenessa lamaan san walitti araarsaa deemuun dirqama ta'a. Kun hojii hojjetamuu qabudha. Kuni namoota uncomfortable godha. Namoota hawaasa keenya waan haaraa keessa galchaa'ee kuma yeroo adda addaa jedhe hojiin kiyya waan uummata keenya gammachiisu hojjechuu osoo hin ta'in waan uummata keenya fayyadu hojjechuudha. Yeroo tokko tokko kiniiniin oduma hadhooftus kennuu qabda nama tokkoof beeki. Kanaaf seenessa
Oromootiif seera Itoophiyaa walitti araarsuun dirqama tokko. Lammaffaa biyya state hagara mangist jedhamu kun waan laafaa miti. Reefu maaliin siin jedhe injifannoo qabsoo Oromoo keessaa tokko dadammaqsuu ijaaruu institutionalization Oromiyaa state ijaaramuun collective action maalii fi hojii hawaasa tokkoo kan cimsu keessaa tokko reefu siin jedhe dammaqsuudha. Lammaffaan institutioniidhaan walitti ijaaruudha. Sigalee. Kanaaf kuma gartee yeroon deemu waa'ee waldaa hawaasaa yeroo baay'ee inni dubbadhuuf kanaaf. The biggest human invention is a state. Ilmi namaa hanga ammaa wanni guddaan hojjete fi qaroomina uummataatiif gumaata guddaa godhe maaliif statein maal godha? Nagaa law and order nagaa seera tiksiisa. Dantaa uummata sanii san walitti qabee deeman. So statein waan laafaa miti. Haala qabatamaa amma jiruun state yookiin immoo biyyi Itoophiyaa fi biyyi Oromiyaa wal keessa jiru. Statein kun wal keessa jira. Caasaanis wal keessa jira, bulchiinsanis wal keessa jira. Akkaataa abii biyya kana waggoota torban dabre kana ittiin deeme irraa ka'e caasaan lamaan kun wal keessa seenuu qofa osoo hin ta'in hireen isaas akka malee wal xaxeet tokko kufuun kan qabatee kufaa jechuudha. Kanaaf akkuma hidhaabeen maniin dubbachaa ture yoo laalte ifii jecha baraaruu qaba sababni biyya sanii state Itoophiyaa kana ifii jecha baraaruu qabaan jechaa ture. Maaliif sirni amma jiru kuni caasaan biyya amma jiru kuni diigame jechuun achi keessaa walaba tahee biyyi bahu hin jiraatu. Hubadhu 2019 maaliin jechaa ture ka Abiyyeen waliin bubbuusaa ture. Biyyi akka Yugoslaaviyaa taati. Jennaan aaree nutti ka'ee lolaa ture. Amma akka Yugoslaaviyaas ta'uu hin dandeessu biyyi sun. Carraan isii akka Liibiyaa akka Sudaan ta'a. Yugoslaaviyaan at least wal waraansaa maa haa ta'u riippaabilikii adda addaatti baate. Sooviyeet Yuuniyoonillee akkasitti baate. Amma garuu haala reefu siin jeen haala biyya keessaatiin haala biyyoota ollaatii fi humnoota harka isaanii galfataa deeman kana keessaa kan ka'e diigamuun sirna biyya Itoophiyaadha. Oromiyaas diiga, Tigraayis diiga, Amaaras diiga. Kun waan hubatamuu qabu. Diigamuun sirna mootummaa kun Oromoo uummattoota biyya sanii balaa hamaa keessa geessa. Kana namni seriously fudhachuu danda'uudha qaba. Diigamuu kanaaf immoo balaa guddaa kan uumu kan Oromoodhaaf rakkoo biraa fidu nama Oromooti kan diigaa jiru. Abiy biyya kana kan Itoophiyaa diigaa jiru more than anybody. Wayyaanees miti akka isaan jaan ijoollee waboo kanas miti faannoos miti. Primarily dur Itoophiyaa uummattoota cunqurfameetti jala jalaa irraa fottoquudhaaf biyya ofii ijaarrachuudhaaf irraa dhuguudhaaf gamaa gamana adda harkisa ture. Amma abbicha hogganutu gubbaarraa madooshaadhaan waqaraa diigaa jira jechuudha. Kanaaf biyya kana Abiy irraa haa baraaru kanan jedhu baraaramuu baannaan eega biyyi baraaramee gara fuulduraa adda deemuu yoo dhufe haalli mijataan yoo dhufu taate. Maal jennu mammaaksa tokko jira ganna keessa mana ajjeeran hin beekame ganni yeroo roobaa jiru yoo qabaate sanuma san tottolchita kaabaa isaa gubbaarraa sanii sanuma san tottolchita malee ganna keessa mana haaraa hin jaartu. Maaliif dullacha diidee haaraa hin jaare jennaan roobni waa hunda daaraa meeshaa hunda daaraa jala godha ijoollee jala miidha jechuudha. Rooba hamaa keessa jirra dirsa hamaa keessa jirra dirsa kana keessatti manuma jiru kana kabanii birraa eeggachuu wayyaa. Bensa kanaan wal qabatee namoonni waan ifa sirriidhumatti irra deebi'ee gaaffii kana ifa gochuudhaaf ammallee kallattii birootiin akkana kaasuuf hin barbaada. Mormii guddaa kaasee ture waan tureef jechuudha. Jawaar እንደውም namoonni baay'een maal jedhu Itoophiyaa diigamte keessatti Oromoon biyya ta'ee ijaaramuu danda'a. Itoophiyaa afaan qawweetiin እንደውም namoonni baay'een keessattuu karaa qawweetiin warri qabsoo Oromoo gaggeessanii maal jedhu dhaadannoo irratti Itoophiyaa afaan impaayera Itoophiyaa afaan qawweetiin ijaaramte afaan qawweetiin ni diigna jedhanii dhaadatu. Suni duri bara abdi. Amma sittuma jiru Jawaar. Lammaffaa OLC Oromoo Leader Convention Atlantaatti qopheessitan irratti yoo maqaa isaanii gurguruu baadhee obbo Liban Waaqoo jedhamu natti fakkaata manguddoon tokko
Itoophiyaa diiggamte keessattidha Oromoon dantaasaa guuttataa jedhanii dubbachaa turan. Walitti dhiisan isin uummata gaggeessaa ture. Itoophiyaan diiggamuun Oromoo ni miidha jettanii yaada itti amanuu keessa kan isin fide namni maqaa Oromootiin iddoo sana jiru sun waan achi jiraateef osoo nama biraa ta'e rakkina qabuudhaa amma waan namni Oromoo maqaa Oromoodhaa achi jiraatuuf rakkina qaba moo diiggamumti Itoophiyaa Oromoo ijaaruu hin danda'u jettanii waan amantaniifidha kana Itoophiyaa baraaruu qabna biyya baraaruu qabna dura jettanii gaafii jedhutu ka'a. Boleh barrabbitti araaramu bara dabree araaramu. La yaadni Itoophiyaa Oromiyaa jiru kuni is as old as the struggle itself. Umriin isii kan qabsootiin wal qixa. Adanitti eegalee ajeelsoon suraatii fi elemoo fa'aa wajjin jechuudha. Gara lachuu bal'inaan barreessee kitaaba keessatti illee olaalte gara lachuu yaada qabaniif qaban turan. So Oromiyaa walabaa ijaaruu wayyamoo Itoophiyaa kana dimokiraatessuu wayya kan jiru kun duruma ture. Samboota gaafii mirga hiree murteeffannaa jedhu jalatti baarumfaan lamaan akka wal danda'utti qabatanii deemaa turanii yeroo adda addaatti garee humni yaadni tokko wal kaa'aa yeroo tokko kun ka'aa as dhufe bara 1990 keessa obboleettiin booldalii as baase amma garuu sanii miti kan hin jechaa jiru. Sirriin dhaggeeffadhu abtaamu waliin kan hin jechaa jiru Oromiyaa walabaa wayyamoo Itoophiyaa dimokiraatofte wayyaa miti kan hin jechaa jiru. Amma irraa san haasa'uu keessa hin jirrudha. Sirni hin butute. Oromiyaallee hin bututte, Itoophiyaallee hin bututte. Sirni waan bututee jiruu fi akka saaf jabbiitti yoo fudhatte isaanis jabbiinis carraa waliin du'an qaba amma. Namni gubbaarra jiru Oromoo waan ta'eef osoo hin ta'in Abiyyi waan ta'eef tarsiimoon inni hordofee egaa tuurii kanarratti agarteerta bal'inaan waa'ee kana haasa'an ture. Tarsiimoon inni hordofee biyyattii balaa hamaa keessa jirti. Maal jechuu biyya? Kuma 18 irratti biyyi kun carraa lama qabdi turte. Gara dimokiraasii ce'u, gara abbaa irree deemu. Sirni abbaa irree tokko erga laaffatee booda sirni abbaa irree haaraa ijaaruun haal dureewwan barbaachisu qaba. Kunis diinagdee cimaa qabaachuu, waraana cimaa qabaachuu, deeggarsa hawaasaa cimaa qabaachuu gaafata. Strong social, economic and military base foundation qabaachuu qaba ture. Nuyi dimokiraasii barbaadne Abiyyi abbaa irree barbaade. Bakka utubaaleen sun hin jirretti yaaluun isaa sirna abbaa irree haa cimaa ijaaruu dadhabsiisetti sirna abbaa irree darree yookiin immoo anokrasii jennu keessa isa galche jechuudha. Anokrasii jechuun maali? Kan namni gubbaarra jiru sirni sun amala abbaa irrummaa hawwii abbaa irrummaa qabu garuu immoo humna ittiin qabne irreen isaa laafaa itti ta'e. Kana keessatti maal ta'a? Olaantummaan sirni sun ummatootaa fi daangaa san keessatti qabu hin laafata jechuudha. Amma yeroo tokko darbe isaan aarsuuf waliin jiru tokko jira. Kantiibaaleen Finfinnee kun afur ta'anii magaalattii takka bulchan kan hin jiru. Dhuguma bara. Finfinnee haalota kan qaban. Amma fakkeenyaaf hoggaa Gondar dhaquu, Naqamtee dhaquu, gargar jettii fi kifla xoorii meeqa baasanii dhaqu. Effectively amma gibira dabalama jee uummanni keenya haasa. Gibira amma isaan dabalan bakkuma dhaqqaban qofa irratti. Dura amma qamadii footoo ka'uuf Baalee dhaqu. Amma Adaa dhaqu. The state has shrunk. Dhiphachaa deemee humni sirna laaffataa deemuudhaan kan ka'e maal ta'e faca'ee jira. Kanaaf amma waan reefu jenne Oromiyaa walabaa moo Itoophiyaa dimokiraatofte Tigraay walabaa moo Itoophiyaa keessa ka jiru kuni dibeetiin sun amma hin hojjetu. Yeroo qaba beektaa wanni hundumtu yeroon isaa haalli qabatamaan biyyi sun naannoon sun keessa jiru saniif naman geessu. Even marii sanitti deebi'uudhaafi dura balaa amma ummatoonni fi biyyi sun keessa jiru baraaru. Kana jechuun lola deemaa jiru dhaabsisu. Lolli haaraan akka hin uumamne karratti cufu. Sambooda gara gaafiin amma ati kaaftu waan those are political discussions. Marii siyaasaa ture. Amma mariin siyaasaa godhamuu hin danda'u. Kanaafi wanni an jechaa jiru dibeetii dura Oromoo keessa ture sanii miti. Haalli qabatamaa amma jiru dura sirna akka biyyaatti erga baraarre nagaya deebifnee erga jaarree booda
San booda gaafileen sun numa jiraatu barra jechuun gaafiin fakkeenyaaf odoo Oromoo dhiisee sabni biraa gaafii akkanaa kaasuu danda'a. Gaafiin kun fandaamentalii waan morminuu miti. Yeroo isaa eeggatee dhufuu qabaadha. Dansa gaafii gara qabsoo Oromoo gulaaluutti deemnee gara biyyaattiin darbina. Gaafii xumuraatiin godha kan qabsoo Oromootiin wal qabate kan. Gaafiin qabsoo Oromootiin wal qabate qabsoon Oromoo har'a gulantaa maalirra jira? Jetteeti lafa keessaa kallattii garaagaraatiin egaa ilaalaa jirtaa. Eessaa dhufee as jira jennee kaasnee jirra. Har'a maalirra jira jennee kaasnee jirra. Har'a actively wanti amma deemaa jiru amma yeroo asafnu kanatti wanti deemaa jiru gulantaa qabsoo Oromootiin kaa'uu dandeenya yoo ta'e eessarra jira jetteeti lafa keessaa akka Jawaaritti gaafii lammataati waa'ee Oromoo xumurree gara biraatti dabarra waan ta'eef gaafii lammaffaa Jawaar qeerroo harka qullaa gadi bahee hiriira daandii cufee waan baay'ee gochuu danda'u faana dhaabbatee sirna jijjiiramuu danda'u jedhamee sodaatamaa ture especially sirna Ihaadeeg sana jijjiiruudhaaf waan baay'ee godhee jira. Kuni ragaa diinnis firris beekuudha. Har'a ilmaan Oromoo yeroo sana isa faana hiriiranii waan sana gochaa turan suni waan impaayerri biyyattii yookiin immoo biyyattiin suni qabdu sana harkatti qabatanii jiran, qawwee qabatanii jiranii. Torban tokkoon guutuu callisuu Jawaariitii fi kallattii ijoolleen isa faana kaleessa turan irra jiran sana har'a ani qabsoo Oromootti qabsoo hidhannootti amanu waan jedhuuf qofa waan sanirraa waan of qusatuufidha. Gadadoo Oromootti eeressaa jira osoo torbanuma tokko ijoollee kana wajjin taa'ee mari'atee waan danda'u godhe gabrummaan Oromootti amma nan dheeratu yookiin immoo cunqursaan Oromootti amma nan dheeratu jedhu gaafilee kana lamaan wal dura duubaa kanaan ibsuun barbaada. Naa gala barsuunis. Ela sirna biyya kuffisuun waan ulfaataa miti. It's very simple. It's not complication guddaa waan qabu miti. Kana namuu beeka. Yoo ilaalte gaafiin guddaan marii amma godhan irratti ka'aa jirru Oromoonis kaasaa jiru uummattoonni Itoophiyaa kaasaa jiru. Sirna kana akkamitti jijjiirra miti. Kan booda maaltu nutti dhufaadha. Miti gaafiin guddaan namni kaasaa jiru san booda maaltu nutti dhufaa. Haalli amma jiru haalli nageenyaa ni hammaatamoo ni tola. Haalli dinagdee ni fooyya'amoo ni tola. Kana daraniitti nutti dhufamoo? Kana daraniitti nutti dhufamoo haala kana daranii keessa seennamoo ni fooyyessina. Ja, uummanni jiila qaba. Uummanni jiila qaba sii galee. Namoonni amma manguddoon including haadhatii dabalatee waan naan jedhan. Gosi badii mufidee jaruma durii isa wayyaa. Yoo xiqqaate nagayaan taaziyaa baadiyyaa bakka feene taaziyaa dhayine bakka waaqeffannoo dhayine deebina. Har'a boo'allee firallee awwaalachuu dadhabneera namni. So sirriitti aansinee dhumuufuu yoo xiqqaate boo'a dhaquu kan nama dandeessu ta'uu uummata amansiisuu danda'uu qabda jechuudha. Ufis amansiisuu qabda uummata amansiisuu danda'uu qabda jechuudha. Mariinaan maqaa kitaaba kanaatiin uummata keessatti eegalee ammas deemaa jiru maali? Abii booda post abii Itoophiyaa abii booda biyyi dhuftu haalli siyaasaa biyya sanitti dhufu kana daranii akka hin taane mariin godhamuu danda'uudha qaba. Wal hubannaan uumamuu danda'uudha qaba. Wal hubannaan immoo marii keessaa dhufa. Yaanni wal waqaruu keessaa dhufa jechuudha. So hojiin guddaan hidhannoonis haa ta'u hidhannoo maletti jijjiiramni dhufa. Isin haba ta'u. Akkuma yeroo adda addaa otoo itti dhiifte ofumaa gatan taree kufa biyyoonni rakkoo guddaan qabu. Laasuma taniifuu. San osoo hin tahin waan namoota akka kiyyaatarraas kan eeggamu mootummaa kuffisuu akka dandeenyu baare gaafa warri baankiin isaa guutuu jiruuhu agarsiifnee jirra sanii miti. Wanni ammas qe'ee qabnu bar san gochuu hin dandeenye miti. Ce'umsicha gaafummaan ati walakkaa nama gammaana gaafataa turte kuma 18 booda dubbiin maasii jala babbaddeedha miti. Ka itti aanu rakkoo akkasii uumuun barbaannu jechuudha. We have to make sure maaliif inumaa haalli amma jiru kan 2018 irraa hamaadha. Maaliif 2018tti yoo xiqqaate sirna ture. Sirna dhaallee barra. TPLF irraa sirna dhaallee. Amma sirni hin jiru. Bulteera. So amma gaafa duraa sirna dhaallee sirna san qajeelchuu ture. Sirna abbaa irree ta'e olaantummaa garee tokkoo qabu san sirna dimokiraatawaa
kan hirmaannaaf walqixxummaa saboota hundaa qabutti jijjiiruu ta'e kuma wal booda mishiniin ce'umsa the transitional plan. Ce'umsi itti aanu amma of duuba deebi'aa jechuudha. Maaliif sirna jaaruu qabna deemne sirna jaarreet sambooda gara dimokiraasii kan deemnu. Kanaaf fakkeenya ce'umsa itti aanu keessatti hojiin duraa maali lola dhaabuu ta'a. Lola dhaabuu. Lola eega dhaabdee booda araara uumuu gaafata. Araara eega uumdee booda madaa uumame kana fayyisuu waan diigame jaaruu gaafata. Sambooda dimokiraasiitti kan seenu. Osoo abiyyi jiru kun hin danda'amaa bojoa. Osoo abiyyi jiru kun hin danda'amaa. Hin danda'amu kun. Garuu osoo abiyyi jiru garuu itti yaaduu qabda itti qophaa'uu qabda. Osoo abiyyi jiru itti qophaa'uu qabda ammumaan. Wanti deemaa jiru jira kanaaf Oromoodhaaf wanti abdii keessan jira. Deemaa jira maal mariin naafate goonuu isaanuma bara. Walumaa nama haasaa jirus qaama kanaati kan alatti immoo more structure bifa ta'een mariin godhamaa jiru baay'ee jira. Bilcheessaa jira. Mariin kun garuu sadarkaa adda addaatti sadarkaa eliitiitti sadarkaa qaroowwan hooggansaatti sadarkaa uummataattis mari'atamuu danda'udha qaba. Maaliif Itoophiyaan amma jirtu ce'umsi itti aanu bifa sadii qabaachuu danda'a. Ce'umsi tokko abiyyee dhiifnee ilaallee ka deemu ka itti fufu garam nama geessa kuni amma booda abii deebi'ee abbaa irree cimaa ta'uu hin danda'u warri kan amma abdataa jiru abii waan ta'eef miti bakka isaa osoo na keessee Itoophiyaa keessatti sirna abbaa irree haaraa ijaaruu hin danda'amu kana namni jala muree fudhachuu danda'uu qaba. Haga fedhe Imireetii miti Raashiyaa Ameerikaa Chaayinaa wal ta'anii osoo gargaaranii sirna abbaa irree Itoophiyaa keessatti deebisanii sirna abbaa irree cimaa ijaaruu hin danda'amu. Fracture ta'ee jira jechuudha. Kun maal godhaa eventually deemee kufaatiin abbaa irree kufaatii biyyaa diigamuu biyyaatti geessa tokko kana. Lammaffaan karaa kallattiidhaan immoo dimokiraasiitti seenee hojjete fakkeenyaaf osoo waliin mari'attee osoo lola osoo hin dhaabin walhubannaa siyaasaa osoo hin dhaabin namichuma garagalchitee filannoon godhee hedduu taates kunis anarkii biraa keessa si geessa. Karaan sadaffaa step by step. Transitional plan itti aansinee hojjechuu qabnu ka duraan nagaa uumuurraa qawwee cal'isiisuurraa eegaluu qaba. Qawwee cal'isiisuudhaaf immoo wantoonni qawwee nama kaasisan sun jalqaba rakkoo siyaasaatu qawweetti nama geesse jennee irra miti rakkoolee siyaasaa irratti wal hubachuu. Sam lola dhaabamanii lolli eega dhaabame booda tartiiba siyaasaatiin haalli ittiin gara ce'umsaatti seenuu danda'uu qabna. San immoo amma mari'achuu qabna. Mari'ataatis jirra, bilcheessaa jirra. Once kana eega complete godhame booda kaani qawween haa ta'u, sochii keessaatiin haa ta'u, sochii uummataatiin haa ta'u, or combination of all this waan dhufuudha. Kana irratti kana hojjechaa kan jirru hojjetamuus qaba. Wanni namni keenya gaafiin ati gaafte gaafii fundamentaalii barbaachisaa waan ta'eef gaafii ati gaafte naa galaa bar maaliif waraana bilisummaa Oromoo gargaartanii dhukkee itti kaasuu dandeenya. Wanni uummanni jee gaafiidha. Gaafii sirriidha bar. Kaanee marroo cinaa fi hiriirree itti haa deemnu yoo jenne yookiin immoo akka warri amma bilisignaa shakku kana waraana bilisummaa Oromootiif humnoota hidhatan ka Amaaraas ka Tigrees kanas wal taasifnu itti deemuu dandeenya. Achuun gahu kan Oromiyaa keessaa kanaan daara goonee arayuu dandeenya bar. Hin jirtu waan hin jirre ijoolleen amma angorra jirtu they don't exist. Hin jiran. They are just simple killing machines. Sun rakkoo guddaan qabu. Garuu kan qabsoofnu duris waan jechaa ture jira kan qabsoofnu wayyaanee qofa irratti miti waan wayyaaneen Tigree taate qofaaf miti. Fundamentaalii kan qabsoofnu jireenya uummata keenyaa fooyyessuudhaaf, nagaa isaa fooyyessuudhaaf, dinagdee isaa fooyyessuudhaaf, mirga isaa fooyyessuudhaaf. Kan ammoo sirnatu fooyyessa. Kanaaf sirna bututaa amma jiru kana sirna cimaadhaan ijaaruudhaaf jalqaba mataa irratti ijaaruu qaba jechuudha. Kanaaf amma imalan biyya Ameerikaattis biyya adda addaattis godhuun hojiin irratti hirmaachaa jiru. Namoonni hedduun irratti hirmaachaa jiran ijoollee teenya qofaame ijoolleen teenya waliin mari'ataa jirra kun waan inni miti. Kunis mari'achaa turre irra. Akkuma isaan shakkan immoo humnoota kaabaa isaan jiran wajjinis mari'achaa jirra. Maaliif biitii of qofaan ijaaruu hin dandeessu. Biyya san amma booda waloodhaan kan ijaaramuu danda'u. Olaantummaan garee tokkoo, olaantummaan nama tokkoo, yaadni nama tokkoo kophatti biyya san fayyisuu hin danda'u. Kanaaf mari'ataa jirra. Mariin sun rood maappii abii jibbu tokko hin jiraami. Rood maappii waloo humnoota siyaasaa biyya sanii hammate. Jiddu galees godhamee erga qophaa'ee booda kan ta'e ta'a jechuudha. Dansaa gaafiidhuma lammaffaan isin kaasee isin yaadachiisuudhaa fi jecha tokko nuti dabalee isin kaasuu barbaada.
qabsoon Oromoo critical har'a maalirra jira waan jedhu isin kaasee ture kanuma wal qabsiisee jechuukooti. Waan baay'een akkasitanii jirtan dhugaadha. Hallattii garaagaraatiin mootummaa kana kuffisuun akka danda'amu